Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya? Jirra jirtu, baga nu jiraattanii. Warroota amantii biraallee shamaa harka fuune. Madaam Roozaa keenya, hordoftoota keenya salaamata gaafadhu, viidiyoo waraabuu deemna. Na diraame? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu, akkamiin nagaa qabdanii jirtanii? Nutillee nagaa qabna, alhamdulillah, galata rabbii homaan jennu. Isin akkamii? Akkasuma warra amantii biraallee shamaa harka fuune isin jechaa. Meeshaadhaan hadha kaakootti viidiyoo waraabnetti waan nu hawaasnu jetti, waan haasofnu kan waliin waan laalla. Akkasiitii kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, viidiyoo wayii waraabnaa har'a tana kootu jedheenii yaamee jira jechuudha. Viidiyoo waraabuutti jirra. Akkuma argitanitti Adaamaa keessaan galle, Adaamaa keessa fataa sanaa jechuun jiru ofirraa, wallaahi jiru tana achi dhooynee jiru. Achi dhooyne jiru ofirraa. Wallaahi. Haa dharamu. Raafataa jennee algaa keenya qabannee nama nu danda'e garuu ispoonsara nama. Wallaahi algaa haga ammaan tana saantimii takka baasnee kafalaa hin jirru, hedduu takka nuuf haa galatoomanii. Hordoftoota bakkeenattu ispoonsara nurraa ta'ee fataa jira yaadina. Waan guyyaa kanaa isinirraa cufna, waan guyyaa kanaa isinirraa cufna nuun jedhanii nurraa cufaa jiranii jechuudha. Karaa silaa kaasa galla turre iyyuu bakka asumaan viidiyoolee daddalagna jenneetiniini yaanni illee nu dhufee jennaan viidiyoolee dalagaa jira jechuudha. Hordoftoota keenya. Waan isaan firaankii baasanii daldala. Piraankii faa, piraankii faa, boombii dhoosaa jira walirratti. Yoo itti fufaa nuun jettan itti fufna, yoo immoo dhaabaa nuun jettanis dasisin jechuu baatee hin dhaabna jechuudha. Inni akkasii har'a mootuu maal qabannee dhufnee jechuudha, akkuma. Maal qabannee Nuti dhufnee? Nuti waan qabannee dhufne hin beeknu. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, asumatti amma bakka viidiyoo waraabnaa, viidiyoo haasofnaa naan jirtu jirti. Baay'ee galgala wanni irratti aduun baay'ee jira. Viidiyoo baay'ee mul'atu. Ija kiyya illee beeku seera. Seerallee hin beeku, amma jettana sukkuuman dhufeesi. Ana qofaan illee natti jira. Ana qofaan narraa baluu dide, akkanatti qofaan na qabee. Wallaan dhiyoo kana hin beeku, ejjitee kana akka wayii gisee. Maal si? Waa wayii sirri naan guuttattu. Maal akka ta'e hin beeku. Akkasiitii hordoftoota keenyaa, maaliin dhufnee maaliin dhufnee, saagaan maal qabattee dhuftee, Roozaa maaliif yaamtee, maal nu himuu itti jettanii nu eeggataa jirtu. Bu'aa baay'ee keessa dabarsinee anaaf yeroo isaanii jechuudha. Jalqabarraa, yeroo jalqabarraa hanga ammaatti jechuudha. Viidiyoon jalqaba yuutuubii Roozaa irratti waraabee, roobetti waraabee jechuudha. Iimeela isii abbaan isii naaf kennanii silkii kiyya irratti as dabarsinee jechuudha. Iimeela yuutuubiin isii hanga ammaan tanaatu na bira jira, na biraa hin fudhanne jechuudha. Hordoftoota keenyaa, na bira jira yuutuubiin isiiti. Anumatu viidiyoo waraabnee anuma irra gadi dhiisu jira. Walumaan jechuun walumaan ideet goonee bakka walumaan irra gadi dhiisu jira. Har'a mootuyyuu ba'aa guddaan irra jira. Dhugaa yuutuubii namaa waaqa qabatanii taa'u jechuun yoo akka tasaa wayii taatee iimeela sana hiixaa, akka tasaa wayii taatee yuutuubii sana delete goota. Bakka jechuun hin jiraame baay'ee tokko hin cuffataa ture, garuu ammaan tana mootuyyuu ba'aa guddaa kan yuutuubii isii ba'aa guddaan irra jiru kana addee Madaam Roozaa teennaa fi Har'a surprise na godhataa? Surprise dhiisi kan surprise masi godhaa oolaa jedhan surprise gootu. Maal godhan akka jedhan? Dirqama kaa yuutuubii obboleettii tiyya. Akkam godha, wallaahi dhugama, silkii keetirratti hin dabarfatte jechuun imeela kan silkii keetirratti dabarfattee dhigaa. Atillee yeroo viidiyoo waliin dalagnes, yeroo kophaa jirtus waan takka takka waraabdee dirqama, garuu immoo yuutuubii dirqama irra dalaguu qabda. Roozaa laashlas jechuu hin qabdu, dirqama cimtee jechuudha. Bakka ansi bira hin jirretti illee yookaan isaas bira deemillee hin beektu. Ameerikaa. Maal jaartame? Yookaan isaa Ameerikaas bira deemee. Amma yuutuubii keenyaa kennuuf viidiyoo waraabaa. Kun hordoftoota duratti ilaali yuutuubii kan Maal ragaa godhataa? Ee, ragaa godhataa jira. Maal ragaa godhatta? Akkasii jedhi kaa habiibtii tiyyaa, yuutuubii kan keessiif kennaa, na birallee ni ta'a, imeelli kan keessi birallee ni ta'a, imeelli kiyyallee keetirratti dabarsita. Akkasi. Maaliif naan jettee? Maaliif naan jette? Kiyyallee sitti dabarsu, kiyyallee imeela keetirratti ni dabar, na birallee ni ta'a imeelli kan kee. Garuu amma ammaaf keetirratti dabarfattee bakka viidiyoolee waan jiru maraa iPhone keetii waraabnee jechuudha, yeroo viidiyoo dalaguu barbaannu akkasitti irra gadhiifatta, akkuma duraaniitti cimtee itti yaaddee of duuba deebi'uu hin qabdu, laal nama cimtuu taatee mul'achuu qabda ishee. Wanaan mallee hojii deebi'aa balee deebi'aa oo barbaadde. Mooyalatti moo? Ani si waliin bada. Amma dhugumaa yuutuubiin akka nu viidiyoo mana waraabnee viidiyoo. Dirqama kaa viidiyoo. Kun hordoftoota. Hordoftoota kabajamti keenya ragaa godhataa hordoftoota keenya. Ragaa godhataa jira. Hidhoo yuutuubii si irraa geggeessaa jira. Garuu yeroo barbaadetti viidiyoo irra gadhiisuu hin danda'a. Waan barbaade waraabee viidiyoo irra gadhiisuu hin danda'a. Maaliif imeela of biratti illee ni hambisa. Kiyyallee kan isii irratti achi ni dabarsa. Maaliif yoo akka tasaa silkiin nama harkaa bade, akka tasaa imeelii nama harkaa bade, waan rabbii kanaa hin beekanii jechuudha. Kanaafuu. Amma muntana silkiin bitannaa muntana naa kennu deemtaare. Booyoo taaree ammata. Waan osoo bira haa ta'u deemu qaamaan. Jechuun kan na bira illee hin ta'a. Namni hin taasisu. Sima bira haa taa'u bannaa biyyi jechuun maal goota naa kan tan fudhu. Yeroo dirqama. Maal dirqama? Iimeelii sii kennuun dirqama yuutuubii kan kee. Biraankii godhataa. Wallaahi biraankii miti dhugaaf ta'an. Haala si bira haa taa'u si bira taa'e. Bar na birallee. Bar na birallee hin ta'a Rooza. Na birallee hin ta'a si birallee hin ta'a keetirratti illee hin dabarfatta na birallee hin ta'a. Iimeela kiyyallee keetirratti illee hin dabarsa kiyyarrallee hin ta'a jechuudha maaliif sitti himeetiin hin jiru okkota isaa silkiin nama harkaa baddii hin beekanii waan rabbii kanaan beekanii. Atillee yeroo barbaade kiyyarratti illee viidiyoo waraabdee gannaa dhiisuu hin dandeetta. Bakka hin dadhabetti bakka hin jirretti bakka natti hin tolletti jechuudha. Anillee kan keetirratti illee viidiyoo waraabee irra gasii dhiisuu hin danda'a jechuudha. Naan galee waan dhugaa. Waggaa yaagam hagamta akkasii bira taa'ee miti iimeelii kiyya kun si bira taa'ee mara qabu. Bar na birallee. Hin fadhu yookaan. Bar na fuulli kiyya akkana na ho'a yaa Rooza uu na naasii jechuun kun fuulli kiyya na dhukkubaa miire ibiddaa kana na ho'a. Wallaahi. Wallaahi. Hayyaa ati kanaafi kaamira akkanatti kaa'attee maal jettee yuutuubii irratti viidiyoo dalaguu deemna wanni jedheetiin taa'uuf jira. Daa isiin tilifoona kiyya naan dhufnaan wantoota akka bilbiltoota kennu tilifoonni dhufnaan fuuteetini yuutuubii irraa deebisaatti. Maasitti ulfaate? Natti hin ulfaanne. Natti hin ulfaanne. Dirqama irratti dalagachuu qabda kaabboleetti tiyya. Bakka Maal si bira dalagaa jirratti. jirraa? Haa ta'u kaa dirqama silkii keetii irratti illee mul'achuu qaba. Ooyi. Si qalataa jiru na raarsiin kaaniin boo'anii yookaan yuutuubii irra sana bira deemu deema. Lakkatti qal'aatu rabbi jedhi. Akkantii guddaadhaan natti mannaan sirna. Isin nama taphachiisuuf yeroo barii fataa isin godhuudhaan. Fatafataa godhuun numa jirti garuu ammoo hordofaa fi kabajamtoota kenna yuutuubiin osoo si bira si bira illee taa'ee rakkoon hin jiru na bira illee taa'ee rakkoon hin jiru dhugaadha. Hedduu takka na wajjin rakkataa turte akkuma argitanii akkuma isin. Waan ta'e na taatee biyya. Waan Maal keessan? waan jennee Isaanii na godhachuu deemtii nuun saamee qaame. Aame shakkee aadaa shakkeetiin hin jira. Hordofaa kabajamtoota kenna. Dhugaa dubbachuuf hedduu takka na wajjin turte hedduu takka na wajjin laffaatee bakka nu bakka Rakkoon qabu sun rakkoon na wajjin dhaabbattee rakkoon qabu. Bakka maal Bakka bakka. Egaa maarree waa hedduu tokko na wajjin taate dhugaa qabdii itti ulfaate amma itti ulfaate baachuu dadhabe. Baachuu baachuu dadhabee. Namni yoo sinsinnii kaasu akkana. Dhageeffadhaa mootu. Dhageeffadhaa. Yoo si bira taa'ee akka baree sanuu viidiyoo ragaa godhattee hordoftoota ragaa godhattee yuutuubii isii deebisuu deemattee. Dirqama haa yuutuubii kan keessii kennuu qaba rooziyyee irratti dalagattaatillee bakka inni si bira hin jirretti illee imeelii si bira illee ni taa'a na bira illee ni taa'a kunoo imeelii kiyyallee ammoo tan achi sii dabarsa kiyyallee achi sii dabarsa kan keellee achi sii dabarsa. Maa waliin kan Na bira illee haa taa'u si bira illee haa taa'u barsitti mekaati namaa beeka kan wal beekuu irra waliif beekuu wayyaa jedhanii bara. Hayyee wanni godhu hin jiru. Ergasiin jettirraa rakkoon hin jiru. Akkam jettan isin hordoftoota? Ergasiin. Na bira illee ni taa'a si bira illee ni taa'a lachuu jechuudha kiyyallee kan isiillee. Akkasii mire. Naa galuutti haa ta'u. Rakkoon hin jiru hordoftoota kabajamtoota kennaa. Kun ammoo ragaan barbaachisu. Ragaa barbaachisaa? Ragaan barbaachisu akkanuma viidiyoo waraabee kun yuutuubii roozaa dhagalchuuf hin deemaa kennuuf hin deemaa maal naan jetti hin gammaddi moo hin rifatti moo hin aarti moo maal jetti jedhee viidiyoo waraabaa jira. Jechuun kaa ani amma osoo si bira taa'ellee sittuu hedduu takka si harkaa qabdaa turte hedduu takka itti lafaa turte. Ammallee maa waa guutuuf sirraa sitti kennuu deemaa tu. Obboleettii ta'e ammallee okkota isaa fudhattee baddi beekaa. Maa fudhattee mata sirraa iPhone harka adda garuu maaltu beekaa iPhone argadheetiin hin jira. Kanaafuyyuu kaa na birallee ni taa'a si birallee hin taa'a. Cimnee irratti dalaynaa yaada garaagaraa finnee diraamaallee piraankiillee waan garaagaraa finnee dirqama cimnee irratti dalaguu qabna inshaallah yoo rabbi jedhe of duratti garuu ammaatti osoo hin taane of duratti Adaamatti galla jenneetiin yaada qabna warroonni mana Adaamaa keessaa qabdan nutti kennaa Kilaasii takka takka nu kennaa. kilaasii takka takka nu kennaa. Kilaasii takka takka nu Keessa kennaa. jiraannaa yaa'ani jiruu tana wallahi billaa malaal. Maatii haa taate hundumaa. Maal lolaa hin lolaa bara. Lolaarta wallahi billa lolaartan fakkaattu malee. Wallahi loluu jirti. Hordoftoota kabajamtoota kennaa rakkoo bakka hedduu takka galatoomii rakkoon hin jiru ani illee sirraa hin fudhadhaa maal godhadhee sii galee erga ati jette hoo lafa tanuuf jette illee irraan beeku. Gaafa tanaaf hin Lafa tanaaf illee waan jettan irraan beeku garuu yoo ka dhugaan lakki ani ammoo si bira taa'e illee akka waan na bira taa'etti rakkoon hin jiru ani ammoo hin dagadhe iyyuu jechuun irrumatti walumaan ittiin goonee waan hunda sirreessu jirra garuu ammoo waan akkana kana yaadachuu hin jiru dagadheetiin hin jira hordoftoota kabajamtoota kennaa. Maraafuu uummata akka wanni jedhu hin jiru naa kan sirraa fudhadhaa haga si bira taa'e galatoomii rabbiin si jaasii haa kaffalu. Guutuu sii kennuu na duwwaa. Guutuu sii kennu. Adaasi bira leentaa na bira leentaa. Kaabaa waan jiru. Bakka rakkoon hin jiru. Kan kenne Kiyyallee. Dhuguma takka takka beektani maal beektani? Hattuun hedduu takka ammaatti jirti. Iimeela faa yoo hin qabaanne nama iimeela kiyya Sa'idoo abbaa kiyya Sa'idoo fi Sa'idoo bayaan jechuun kan Sa'idoo yuutuubii waliin dalagnu kana jechuudha. Isaantu qaba jechuudha. Jara lamaantu qaba. Amma saadaatillee qabdaa mire. Illee hin qaba. Hin qabanii malee osoo tasa telefoona kana hattuun nama irraa fudhattee yoo iimeela wallaahi barreeffatanii hin kaa'anne rakkoo guddaadha. Rakkoo guddaadha. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota keenyaa bareeda rakkoon hin jiru wanna hundaa itti hodhufnee harkinaa rabbiin nu haa jajjabeessu isinillee nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabbaddaa du'aayii nu godha isinin jaa waan biraa isin jennu du'aayii nu godha du'aayii keessan. Asumaanuu maal jechuu barbaadeeti hordoftoota keenyaa dhugamaan baay'ee tokko nu jajjabeessaa jirtaniillee komantiidhaan illee laayikiin illee sheeriin illee waa maraan nu jajjabeessaa jirtanii ammallee nu jajjabeessaa yuutuubii roozaa kanaa ani laal sirpiraayizii ajaa'ibaa kana sii qopheesse yoo dafee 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 ji'a 1 yookaan ji'a 2 keessatti ji'a 1 bakka 100,000 hooseetti. Surpiraayizii akkuma nama Surprise. Surprise xayyaara irra kaa'ee laaba. Keekii illee ta'i. Dhugaa rabbii xayyaaraan deemna gaafa sana. Gaafa subscribe nan kuma. Yoo abboleetii xayyaara kun miliyoona meeqa abboleetii irra An xayyaara korsi garuu waadaa seeneefii jiratan. Seene waadaa. Waadaa seenee garuu hin kakadhu waadaa seenee jira. Waadaan rabbi dachiif samiinuu baachuu dadhabe waan tarsaa ba'a. Bari hin kakanne. Waadaa sii seene bakka maal godha. Isin garuu subscribe kana yeroo gabaabduu keessatti dhugumaan nama hedduu akkana naan jechuu jira. Yoo isin torbaan 1 faa keessatti torbaan 2 faa keessatti maa kuma meeqa amma viidiyoo kan kee amma isaanii 20 kuni yoo wannaa godhe. Foo ka qara laaleetu subscribe ka qara laaleefaa jira ka 20,000 kun. Haa ta'uu danda'a. Kanaafuu follow isaa 100,000 yeroo gabaabduu keessatti nagalcha. 100,000 handi daandee duyyuu jan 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 jan. Kennama akkamitti na qophaa'u. Xayyaara gubbarratti qopheessaaf hin argitanii. Maasha Allah ishalaa bintil haa. Ani immoo gaafa 100,000 isiniin hin jedhu gaafa 50,000 na galchitanii. Harree gubbaa sii qopheessa. Wallaahi. Dhumaa harree irratti wal takkaa godhamee hin beeku. Dhaggeeffadhaa hordoftoota. Ani natti dubbatin bakka waraabu viidiyoo lallee kan isaa kaasu kan biraa kana. Harree ani meena xayyaara gubbarra qopheesse isin yeroo maraa gadu mana qabdi yoon har'a booda roozaa waan takka isin jedha. Si dhuga ani waan takkaan dalagamne si dalagaa jira ableetti namni xayyaara irratti illee qopheeffate yoo harree irra keekii fe'amte qopheeffamte. Osoo fardallee jettee aadaa Oromooti. Garuu wallaahi dhiifama. Harree lolloo. Dhiifama ishii bakka hin dagadde. Inshaallah. Makiina irratti. An garuu aadaa siisee. Inni sun waan inni ulfaata saadaati. Taayi ka xayyaaraan deemna obboleettii tee Finfinnee yaabbannee roobe baane roobetti galee jedhi qaba. Xayyaara Finfinnee irraa yaabbannee roobetti galee boolee keessatti keekii si mursiisa. Waadaan waadaa hoo. Akkasi. Dhaggeeffadha. Waadaa waadaa. Xayyaara yaabbannee keekii xayyaara keessaa jechiisnee roobetti boolee keessatti keekii murti roozaa yoo gaafa jedhamu 300,000. Yoo torbee 2 keessa guutee. Torbee 2 keessatti. Achirra. Yaa rabbi yaa akkasitti riskii naa fiti ka. Follow godhaa subscribe godhaa dafa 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 wayyaa isheen godhaa naa guutaa. Birri naa dhuftoo fitu waadaa. Ofii akkasatti ofii birri naa dhufteetti. Akkasatti akka kana isinitti hin dheeressinu baay'ee takka isin jaalanna baay'ee isin kabajna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haga waan biraa waan babbareedduu qabannee isin dhufnutti nagaan turaa isiniin jenna isin jaalannaa isin kabajnaa. Bye.